Keeboor Multimedia Production. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبعد. Mata dureen sagantaa har'aa حب النبي، jaalala Nabi Muhammad jedha. Jaalala Rasuulaa jedha. صلوا على رسول الله. Ulaagaan nama masjida kana keessa taa'u, ulaagaan guyyaa har'aa waliin turru, ulaagaan nama sagantaa kana dhageeffatu adada maqaan isaanii dhahamuun salawaata buusa. Ulaagaa kana wal jidduu ka'anna. صلوات ربي وسلامه عليه. صلوا على رسول الله. Dura dursoo sagantaa kana qopheessuun maa barbaachise? Jaalala Rasuulaa ummata miliyoonatu irraa haasahe. Ulamaa'ni, du'aatni gurguddaan, warri dandeettii haasawaa fi birkii dubbii beeku, warri beekumsa dhugee akka itti nama obaasu beeku, akka itti irraa haasahanii fi jecha ittiin haasahan beekan miliyoonatu irraa haasahe. Garuu guyyaa har'aa akka dhuunfaa kiyyaatti sagantaa kana qopheessuu, mata duree kana filachuu wanti na barbaachiseef, jaalala Rasuulaa keessatti namatu bakka lamatti qoodame. Tokko warra dhugaan isaan jaallatee jaalalli onnee keessaa bobahe sun jismii fi qaama isaa irraan dhangala'ee dubbannaa, uffannaa, gaddaa fi cidha keessattis, adeemsa jiruu keessattis bareedinni Nabi Muhammad jiruu isaa keessaa hanga'ee calaqqisee mul'atu hiriira tokko, qooda tokko kun. Hiriirri lammaffaa warra maqaa jaalala Rasuula Rabbiitiin naggaadu, mata duree nashiidaa tahee, mata duree salawaataa tahee, بالأذكار المبتدعة، dhikrii Rasuuli Rabbii karaan godhiniin Rasuula faarsuu ta'e, gariin Rasuula faarsee bira kutee waan Rabbi qofaaf kennamu Nabi Muhammadii kennee shirki keessa seene, dhaloota Feesbuukaa fi TikTok irratti salawaataan nu rakkise, ka salaata quban qabne, ka lafarratti salaanni Rabbii hin jirre salawaata buusaa jedhee poostiidhaan duniyaa girgireesse, dhaloota kanarraa haasa'uufi. Sagantaa kanatu, dubbii kanatu sagantaa kana uuma. Jaalalli Nabi Muhammad yeroo ammaa ni zollomame. صلوات ربي وسلامه عليه. Dura dursoo نتفق على أن من يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلم. Namni Nabi Muhammadin jaallatu, sunnaa isaan ittiin dhufan jaallatu muslima. Munaafiqni Nabi Muhammadin jaallachuu hin danda'u. Kaafirri Nabi Muhammadin jaallachuu hin danda'u. Kanarratti walii galla hundee imaanaatti. Hundee imaana irratti walii galla. Fakkeeffatuu fi isa haqiiqaa dubbatuu sanirratti garaagarummaa fi dogongora jiru walii ibsuudha. Sagantaan kun jalqaba irratti wanti nuti ittiin eegallu, kama hundi keessan beeytan, التعريف بهذا النبي الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. Nabi Muhammad maqaa hedduu qaban. Maqaan isaanii ka akkaan beekamu kitaabban duraatii fi ammallee Qur'aana keessattii fi akkasuma kitaabban duraan dabran keessatti Ahmadi. Ahmad jechuun كل الأنبياء حامدون ورسول الله أحمد. Ambiyoonni hundinuu warra Rabbiin faarfatu, warra Rabbiin galateeffatu yookiin warra faarfamoodha. Rasuulli immoo Ahmadi. Ahmad jechuun irra faarfamaa fi irra faarfataa jechuudha. Ka Rabbiin irra faarfatuu fi ka Rabbiin birattis malaa'ikaa fi ilma namaa fi jinnii birattis faarfamaa ta'e. Maqaan nu hundi keenya ittiin beeknu immoo maqaan beekamaan isaanii Muhammad صلى الله عليه وسلم. Osoo isaan hin ergamin dura, osoo isaan hin dhalatin dura, namni maqaa kana moggaafate nama tokko yookiin lama qofa jira. Sunuu nama hedduu beekamaa miti. Osoo Rasuulli hin dhalatin dura Muhammadiin namni beekamu nama lama yookiin nama tokko, akka warri seenaa dubbatutti. Gabaabsinee. Muhammad ibnu Abdillaah. Abbaan Nabi Muhammad eenyu maqaan? Abdallaadha. Haati hoo? Aaminaadha. Aaminaa bintu Wahab. Aaminaan haati Rasuulaa yookiin jaartiin abbaa Rasuulaatii fi abbaan Rasuulaa abboota 4 5 booda walitti galan abbaa tokkotti walitti deebi'an akaakayyuu tokko irratti. Aaminatu bintu Wahab. Muhammad ilma Abdallah. Abdallaan ka eenyuti? Ka Abdul Muxalib. Abdul Muxalib ka eenyuti? Ka Haashimi. Dura dursoo Nabiyallaahi Ibraahimii irraa dubbanna. Nabi Ibraahim ijoollee gurguddoo seenaa keessatti beekaman ka Qur'aanni illee maqaa dhahe ijoollee lama argate. Garuu warri qissaa gara ijoollee jahaa torbaa qaba jedhan Ibraahim. Ijoollee lamaa Qur'aanni dubbate keessaa tokko Ishaaq tokko immoo Ismaa'iil. Ishaaq Saaraa intala jedhamtutu argate. Ishaaq irraa nama lama dhalate. Ciisuu yookiin Ciis ka jedhamuu fi Yaaquubi. Ciis irraa warra Bani Asfartu bahe warri Awurooppaa isaantu dhalate. Warri Awurooppaa isarraa dagaage. Yaaquub irraa immoo Bani Israa'iltu dhalate. Israa'il jechuun Nabiyallaahi Yaaquubi. Nabi Yaaquub maqaa lama qaba. Yaaquub wa Israa'iil. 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 Afaan warra Abariyaatti Israa jechuun gabricha jechuu. Iil jechuun immoo Allaah jechuu. Gabricha Allaah yookiin gabricha Rabbii jechuu. Israa'iil. Yaaquub ijoollee 12 argate. Laawi, Yahuudaa, Shamcuun, Niftaal, kutubni seenaa ka dubbatu ka Rabbi illeen Qur'aana keessatti jumlatti walitti qabee irraa haasawu. Banii Israa'il jechuun ijoollee Yaaquubi. Banii jechuun ilmaan jechuu. Israa'il jechuun abbaadha. Ismaa'il irraa immoo nama tokko qofa dhalate. Haajartu dahe Ismaa'iliin. Haajar warra Qibxiiti. Qibxi jechuun har'a afaan ammaatti maal jedhamti? Gibxi. Warra Gibxi jennu kana jechuudha. Isii warra Gibxiiti. Gibxii fi Masriin gargara. Gibxi jechuun warra Fir'awnaati. Namni Masrii bulche hundi Fir'awna jedhama. Akkuma namni Itoophiyaa bulche seenaa keessatti Najaashi jedhamuun beekama. Jecha Nugus jedhurraa dhufe Najaashi jechuun Nugusiidha jechi asliinsa. Afaan Habashaa afaan Arabiitiin bakka adda addaatti ka walitti makamutu jira. Jechoota garii haga har'aatti afaan Amaariffaa dubbatu ka Rabbiin Suuratul Nuuriin Allahu nuuru samaawaati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaat. Mishkaat jechuun maskoot jechuu afaan Habashaati. Afaan haga har'aa warri Amaariffaa dubbatu Qur'aana keessatti. Amaariffaa fi afaan Arabii paarsantii 45 wal keessa jira. Afaan Arabii illee afaan Habashaa ka fudhate jira. Fakkeenyaa matshaf, matshaf ka jennu mushaf Arabni Habasharraa fudhatte. Kama qarrara bidhalika Ibnu Abbaas. Wal keessa jira. Najaashi illeen jecha nugus irraa dhufe asliin isaa. Asliin isaa namni Habashaa bulche hundi Najaashi jedhama dur. Akkasuma namni Fir'auna bulche hundi Masrii bulche hundis Fir'auna jedhama. Haati Ismaa'iliin deesse Haajar Masriidha Ijibti warra Ijibtiiti. Warri Ijibtii har'a baay'ee duniyarra hin jiranii afaan isaanii hammi muraasni bataskaana keessatti hafee Lugatul Aqbaax jedhamuudhaan ka beekamu Al-Luga Al-Qibxiyyaa jedhamuudhaan afaan isaanii muraasni matsaafa keessatti hafee jira. Haajar gabrittii eenyu turte Haajar? Gabrittii Saaraati. Saaraa fi Haajarillee jaartii Nabi Ibraahimi. Saaraan dahuu dinnaan gabrittii ofii fuutee kenniteefi. Gabrittiin isiin kenniteef eenyu? Haajar. Saaraan immoo akka malee bareeddi bareeduma. Gabrittiin sun akkuma Ibraahimitti heerumteen deesse Ismaa'iliin. Ammoo Saaraan akkuma Haajar ilmoo argatteen hinaafte tammaan kaleessa jaarsa ofiitii gabra ofii fuutee kennite hinaaffaan itti dhagahamee qaayni ka'e. Hinaaffaan amala dubartiitiin beektanii. Lolli jidduu sanitti argamnaan lola kana qabbaneessuuf Ismaa'il, Ibraahim Ismaa'ilii fi Haajariin fudhatee eessa godaane? Ilaa Makkatal Mukarrama. Makkatti godaane. Makka dhufanii Makka keessa turan. Akkuma isin marti seenaa beeytan Zamzamni baheefi gaafa daa'imni harkatti beelahee gosti tokko ummatni asliin isaanii Arabaa. Ummata Jurhum jedhamu. Jurhum akaakayyuu Nabiyallaahi Nuuhiiti. Nabi Nuuh. Gosti addunyaa kanaa meeqatti qoodama? Meeqa qoodama gosti addunyaa? Sadi yookiin afuri qoodama. Kuush jechuun beektanii? Seem ka jettan. Seemii fi Kuushii warri jedhamu kun ilmaan Nabiyallaahi Nuuhiiti. Saam yookiin Seem ka jedhamu kanarraa Arabaa fi warra Araba fakkaatu warri akka Habashaa isaanirraa dagaage. Jurhuumiin kun dhufanii Haajarii isii bishaan Zamzam bira teettu argan, hallaattii samii gubbatti arganii gammoojjii keessa osoo nigdiif deeman gaara keessaa laalanii arganii bishaan san barbaacha dhufan. Bishaan biratti Haajariin argan intala Gibtsii. Jaartii Nabiyallaahi Ibraahim. Mucaa xiqqaa daa'ima harma hodhu Ismaa'ilii wajji arge. Isii bishaan bira teessu. Ummanni bishaan dheebotee bishaan dhabee dhufe. Ummanni bishaanitti deemnaan bishaan gurguratte isiin. Gibtsiin durirraa qabee haga har'aatti ummata nigdii beeku. Bishaan zamzamaa Rabbi isii baase gara nyaataa dhugaatii jijjiirtee ummannillee laftillee itti toltee Makkan jirtu isaan dura. Haajarii fi Ismaa'ili osoo hin galin dura Makka wanni jedhamu duniyarra hin jiru ture. Wanni jiru garuu maa inni Ka'abaan hin jirti. ربنا إني تركت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم عند بيتك المحرم osoo beeytiin hin ijaarin min yaa rabban ijoollee tiyya maatii kiyyarraa hamma muraasa mana kee biratti dhiisee deemaa jira jedhe wayita san hin ijaaramne Ka'abaan jiraachuu isii akeeka jedha ulamaan Ibraahimiin dura Ka'abaan. Warri taarikaa. Jurhum sun achitti galanii wajjiin turanii Ismaa'iil alayhi salaam guddatee falammaa shabba wa kamula shabaabuhu dargaggoomee bakka umrii fuudhaa wayita ga'u gosa Arabaa kanarraa intala fuudhe. Ismaa'il immoo asliin isaa maali? Arabaa miti. Gosa Arabaa inni fuudhe kanarra intala Arabaatii fi warra Jurhum warra Arabaa kanaa fi Ismaa'ilii Araba hin ta'in kana jidduu gosti tokko zamana daa'imni dhalate ilmoon ilmoo dhalate kana keessaa Rabbi gosa tokko ka Adnaan jedhamu baase Rabbi. Gosni Adnaanii kanarra Rabbi Qureeshiin baase. Qureeshiin keessaa Banii Haashim baase, Banii Haashim keessaa Nabi Muhammadiin baase Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Bakki deemnuuf asi. Nabi Muhammad asliin isaanii eessa duuba? Araba. Araba jechuudha. Abbaadha moo gosti haadha himatan? Abbaan nabi abbaan horteen aakhirri nabiyallaahi nabi Muhammad itti galan eenyu? Ismaa'il. Ismaa'iloo hortee eenyuuti? Arabaa miti hortee nabiyallaahi Ibraahim. Kanaaf gosa Arabaa ulamaani bakka sadii qooda warri seenaa. Arabun baa'ida, Arabun caariba, Arabun musta'ribaa dhanii bakka sadiitti qoodan. Arabun musta'ribaa jechuun lammii biraa ka Araba ta'e jechuudha. Ka Araba ta'e hortee keessa. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam achirraa ka'an jechuudha. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Nabi Muhammad bakki itti dhalatan Makka. Gaafa Rabbi Nabi Muhammadiin kabaju eegalu biyya biraatti hin uumne Rabbi Nabi Muhammadiin. Eessatti uume Rabbi? Makka dhalatan Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Hijiraa dura waggaa 53 Akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 570 ykn 71 Rasuulli Rabbii kan dhalatan. Abbaan isaanii Abdallah, haati isaanii Aaminaa. Abbaaf haati lachuu Islaamummaan arganne. Lachuu warra jannata galuu miti haadhaaf abbaan Nabi Muhammad. Abbaan nabiyyii ta'e ilmi nabiyyii ta'eefillee yoo abbaan tattaafate malee aakiraan ilmi kee aalima tahe, ilmi kee sheeka tahe, ilmi kee nabiyyii tahe homa tokko sin fayyadu yoo ofii keetii toohida hin qabatin. Abbaan Nabi Muhammadii fi haati Nabi Muhammad warra jannataatii miti. Kamaa akhbara bidhaalika binafsihi salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi akkuma Rasuulli Rabbi ofii isaaniitii himan. Inumaa qabrii haadhaa fa'a Rabbi akka amma booda deebitee akka araarama nan gaafanne jedhee Rabbi Nabi Muhammadiin haadha. Abbaalleen jahannamiin jiraachuu warra ibiddaa tahu abbaan Nabi Muhammad. Rasuulli Rabbii namtichi itti dhufee yaa Rasuulallah ayna abii jedhee Rasuula Rabbiitiin. Yaa ergamaa Rabbii riwaayaa Muslim keessatti hadiisa Abi Hureyraa. Abbaan kiyya eessa jira duniyarraa deemanii jannata moo jahannam jira jedhee gaafate abbaa ofii. Namtichi Nabi Muhammadiin dhufee. Abbaan kee ibidda keessa jira jedheen Rasuulli Rabbii. Jennaan namtichi rifatee wayta hamileen cabee achi garagale. Rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Abii wa abuuka finnaar. Abbaa kee qofaa miti abbaan kiyyallee ibidda keessa jira jedhanii Rasuulli. Hamilee isaa jajjabeessuuf salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Nabi Muhammad obboleettiin qaban obboleessa hin qaban. Kophaa dhalatan. Abbaan isaanii ulfa jiru irraa du'e. Osoo ulfi hin dhalatin du'e abbaan. Haati isaanii waggaa jahatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jecha mi'aawaa gurri keenya dhagahaa guddate hin dhageenye Rasuulli. Ilma koo abbarraa jecha jedhu kana hin dhageenye. Yaa bunayya hin dhageenye. Jaalala haadhaa akka nuti arginee fuunfannee guddanne san itti hin argine Rasuulli Rabbi. Wulida yatiima al-ab abbaa malee dhalatanii abbaan gaafa isaan dhalatan abbaan duniyarra hin jiru. Wa min khasaa'isihi annahu wulida makhtuunan Haati gaafa Nabi Muhammadiin dahu jette, qaama kiyya kanarraa nuurri wahii bahee adaa'a qusuura Shaam, fooqiiwwan biyya Shaamii ibsa jetti haadhatu jedha. Gaafa Rasuulli Rabbii dhalatan sallallahu aleyhi wa sallam. Takkaa waan dubartiin ulfa garaa qabdu argite, cinqa, dadhabbii takkaa haga ulfa Nabi Muhammadiin garaa qabu hin agarre jette haati. Sallu alaa Rasuulillaah salawaatu Rabbii wa salaamuhu aleyhi. Nabi Muhammad wa takaffalahu Abdulmuxxalib, Abdulmuxxalibtu ofi fudhatee guddise haga waggaa saddeetii. Abdulmuxxalibillee duniyarraa deeme waggaa 8 gaafa Rasuulli Rabbii gahan. Waggaa 8 irraa haga gaafa isaan ergamanii ergamuu keessaa achi seenanitti namni ofitti qabee gaaddisa ta'ee bakka abbaa bu'ee bakka abbeeraa bu'ee jireenya guutuu gaaddisa jireenyaa fi dallaya rakkoo hundarraa ittisaa ture abbeeraa isaanii Abuu Xaalibi. Abuu Xaalib illee shahaadaa waan hin qabatiniif waan toohida hin qabatiniif Nabi Muhammadiin illee nabiyyii illee guddisuu jannatan arganne warra ibiddaati inni illee. Laal waan Rabbi sii ta'e fakkari kaatam. Si haadhaaf abbaan kee muslimaa mi? Nabi Muhammadi hin taane Rabbi san laal. Rabbiin kanarratti galata galfadhu. Alhamdulillaahi Rabbil aalamiin. Nabi Muhammad lafti Makka akka malee oowwiti. Darajaan ho'a isii ol ka'aadha. Akka warri seenaa himutti ijoolleen dhalattee osoo hin guddatin duuti ijoolleen. Daa'imummaan duuti. Saniif lakkoofsi Arabaa xiqqaata jedhan sababa ho'aa. Sababa san ho'a san baqachuuf daa'imman gara baddaa baasanii haga qaamni isaanii jajjabaatu guddisan. Asuma keessallee afaan qulqulluu barachuuf warra baadiyyaatiif warri magaalaa bar garaagarummaa baay'ee qaba. Warri baadiyyaa warra magaalaa waa hedduun caala. Tokkoffaa qulqullinni qilleensaa baadiyyaa jira. Eessa jira qulqullinni qilleensaa? Baadiyyaa jira. Katamaa fi magaalaan faalama qilleensaa waan adda addaa fi faabrikaa warshaalee gargaraatiin ka faalame. Qulqullina qilleensaallee namni baadiyyatti argata. Warri baadiyyaa bushraa lakum oduu gammachiisaati jechuun warra baadiyyaatiif. Baadiyyaan utubdu jireenyaati. Osoo baadiyyaan hin jiraatin katamaan hin jiraattu. Warri baadiyyaa katamaa malee jiraachuu hin danda'a. Warri katamaa immoo warra baadiyyaa malee jiraachuu hin danda'a. Akkasii mii? Lammaffaa baadiyyaan warri baadiyyaa gootummaa qaba warra magaalaa caala. Warri magaalaa karaa hedduun gootummaa hin qabne. Tokkoffaa jireenya ofii mootummaa poolisitti erkisee poolisiin na eega jedhee poolisii abdata. Haxirii dallaya tolfatee birciqqoo irra guuree gariin mabraatii itti galchee shiboo isaa keessa eletrika gadhiisee kan abdata. Gariin saree fa'a balbala irra kaa'ata. Zabanyaa balbala irraa qaba kanan na eega jedha. Takkaa rakkoo harka ofiitiin itti hin seenu nama birootti achi erkisa. Warri magaala baadiyaa ammoo matuma ofiitii tikfata jireenya ofii. Manni isaa yoo barbaadde balbala hin qabu. Saanjaa yookiin billaa baangaa tiraasii isaa jala kaa'atee xiqqoma waa shokoysinaan billaa qabatee ofii gabbaya. Horii ofii tikfata. Maatii ofii eeggata. Oorruu ofii eeggata. Kun immoo onnee jabeessa. Warri magaalaa haga warra baadiyyaa gootummaa hin qabu. Hin agarre amma magaalaa keessatti rakkoo wahii wayita dhalatu osoo boombii wahii dhoohee yookiin immoo qawwee wahii waa dhoka'anii warri magaalaa bakka sanii baqata. Warri baadiyyaa immoo bakka sanii yaa'a. Akkasiimi. Osoo sangaan tokko amma magaalaa keessa gad jedhee fiige sangaan warri baadiyyaa itti fiigee sangaa qaba bara. Harka ofiitiin an nama waraabessa boolla itti seene. Sheeka kiyya aalima guddaa biyyi kun qabdu Haaji Muhammad Amaan nama guddaa aalima guddicha akka biyya kanaatti qabdu keessaa tokko. Min xalabati Ibni Baaz. Rahmatullaahi alayhi wa hafidhahumullah. Rabbi isaan haa tiksu. Hin jiranii. Waraabessa boollatti seenanii ajjeesan. Waraabessa namni fageenya laalee sagalee isaa warri magaalaa sagalee waraabessaa yoo dhagahu asii hollata mana keessa taa'e. Warri baadiyyaa argitaa gootummaa dhiirummaa boolla itti seenanii akaakayyuun kiyya Haaji Maammaa Kabiir Usmaan jedhanii warra Waaqoo Guutuu Haaji Adam Saaddoo wajjin turan har'allee jira waggaa dhibbaa oli. Waraabessa harkaan akkanatti qabanii waraabessi nyaachuuf itti utaalaan akkana qaban. Akka tasaa qubni kun keessa seene qubni kun afaan keessa. Achitti harka micciiree qubni isaanii agarraa jallataadha. Ofii nutti himan waraabessa nama harkaan qabu gootummaadhaan. Warra baadiyyaa warra magaalaa akka kana dalage fidaame. Gootummaan warra baadiyaa bira jirti. Ulfinaa fi kabajni, dubbii danda'uu fi bilchinni. Amma ijoollee katamaatu irra dubbii beekamu osoo nama araarsa jedhanii araarsuu gara dubbiitti garagalchan hin beektu ijoolleen magaalaa. Warri baadiyaa ammoo mucaa tokkochatu ka manguddoon ta'in bar gara arrii jedhanii nama akkasiisan. Dubbii addan galcha biyya guutuu. Inni afraffaa warri magaalaa, warri baadiyyaa wanni warra magaalaa caaluun qulqullina afaaniiti. Afaan Oromoo inni qulqulluun magaalaa caala eessa jira? Baadiyyaa. Afaan Amaariffaa inni qulqulluun magaalaa Amaaraa keessaa Gondar baadiyyaa jira. Afaan Arabii illee qulqulluun magaalaa irra baadiyyaa jira. وكما تعلم إمامنا الشافعي رحمة الله عليه في بادية بني هذيل Imaamu Shaafi'iin afaan Arabii achi baratan. Kanaaf ammas jabeenna qaamaa, fayyaa, ijji qulqulluu argu, gurri qulqulluu dhagahu, qaamni bara dheeraa turu eenyutu irra qaba? Warri magaalaa ijoollee waggaa 25 26 ana fakkeenyaa fudhu manaatsirii uffadhee deema ammaan. Sababa ijji kiyya laayitii arguu hin danda'u baay'ee ifaa hin danda'u. Waggaa 27 28tti namni manaatsirii bitatee wayita deemu. Warri baadiyyaa ammoo waggaa 80 waggaa 100tti haga har'aa waan biraa haafuu fakkeenya biraan isinirraa dhiisee haajasan gammadaa fudha. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Haga gaafa duniyaarraa deemanitti ija qulqulluu Rabbi isaan uume kanaan waggaa dhibbaa fi meeqatti Qur'aan ofii qara'an. Nyaata, nyaanni orjinaalli, nyaanni hundeen nyaata calaqqisuu fi bareedu ka mastawaatii keessa kaahanii sibiilaan qabanii saanii irra kaahanii sii fidan kana nyaatan zayina. Ka firiijii keessa tataa'u kana agartee mi keemikaala itti cuunfanii kaanii kaan itti godhan kana. Kun feekiidha. Nyaanni orjinaalli ka hansaraa fi qulqullina hin qabne san agartee mi nyaanni orjinaalli isa ka qaama ijaaru. Daymi qulqulluun eessa jira magaalaa baadiyyaa? Dhadhaan qulqulluun eessa jira? Foon qulqulluun eessa jira? Foon magaalaa haga shakkinu takka geenye amma saga magaalaa. Baadiyaan horiin baadiyaa nyaata qorsa qabu nyaata. وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بألبان البقر فإنها ترم من كل الأشجار Aanan loonii jabeessaa dhugaa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Loon muka hedduu nyaatti jedha Rasuulli muka. Marga qofa hin dheedu muka adda addaa illee nyaata. Muka san keessa dawaan jira. Dawaa san keessaan aanan dhufa. Kanaaf waa'ee baadiyaa wanni an kaaseef Rasuulli Rabbii haga waggaa saddeetitti baadiyatti guddatan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haliimata Sa'diyyaa biratti achi guddatanii malaa'ikaan achitti garaa isaanii baqaysite. Isaanii waggaa saddeetii Jibriiliif Miikaa'il simbirri adii fakkaatanii dhufanii Nabi Muhammadiin ijoollee taphatan keessaa fuute. Lafa gad ciibsanii garaa isaanii baqaysanii qoma isaanii dhiqanii qulqulleessanii ijoolleen rifattee biraa baqattee Haliimata Sa'diyya galtee Muhammad du'e jette. Haliimata Sa'diyyaa fi abbaan rifatanii wayta dhufan Nabi Muhammadiin bifti isaanii ka gurraacha'e rifatanii salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi daa'ima waggaa saddeetii achiin rifattee mucaan kana booda rakkoo biroo tuqa jettee fuutee Makka deebifte Haliimata Sa'diyyaan. Xaa'ifi guddata Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam achi booda erga ijoollummaa isaanii keessa ra'ee tiksanii nabiyyiin tokko ka ra'een tiksin hin jiru erga guddatanii waggaa 20 seenan naggaadee turanii naggaadee Shaamii fi Makka jidduu deemaa turan Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi waggaa 25tti fuudhan waggaa gara 27tti ilmoo argatanii osoo hin ergamin dura gara ijoollee afur shan horanii Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam Muddathir. Suuratu Muddathiriin ergamanii Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waliigalli isaanii waggaa 63 fi guyyaa muraasa jiraatan, lola 27 gaggeessan. Gaafa isaan hajjatal wadaa'itti haasaha xumuraa gaggeessan, sahabaa guutuu walitti qaban, sahabaan isaanii ka irraa dhumee fi ka biyya keessa faca'ee godaane malee ka bakka san dhaabbatee dhageeffatee gaaf san sahabaa 124,000. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam gabaabinaan seenaan isaanii kana fakkaata. Makka keessa waggaa 13 turan. Waggaa sadihii duraa da'waa dhokatanii gaggeessaa turan. Waggaa 10 mul'isanii bakka hunda deemanii, gandaa fi baadiyaa hundara naannahanii, gosa hundara deemanii da'waa godhaa turan. Boodarra waggaa 13 booda gara Madiinaatti galanii. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam karaa Madiinaa gaafa godaanan guyyaa 8 qaxxaamuran, kiiloomeetirii 380 deemanii Madiinaa isaanii ta har'a jasan isaanii keessa jiru. Rabbi biyya san isin haa dhaabu. Amiin jedhaa. Madiinaa isaanii ta har'a jasanni isaanii keessa jiru, ta guyyaa qiyaamaallee achii kaafaman salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi achitti galan. Gabaabinaan kana fakkaata. Mee har'a waan yeroo hedduun dhageenye tokko isinii hima. Nabi Muhammad bifti isaanii akkami? Bareeduma Nabi Muhammad takkaa dhageessanii akka rasuula jiran? من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل بي. وفي رواية أخرى: من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. Namni manaamaan na arge dhuguma na arge. Shayxaani na fakkaachuu hin danda'u jedhan. من رآني في المنام فسيراني في اليقظة. Namni manaamaan na arge guyyaa tokko zaahiratti illee na arga jedhan. Ulamaan Islaamaa zaahiran na arga jechuun warra gadaa sahaabaa jiru baana jechuudha jedha ulamaan gariin. Namni biyya biroo taa'ee manaamaan na arge, osoo ani hin du'in dura, yoo ka Rabbi lubbuu isaa dheeressee anallee dheeresse, zaahiratti Madiinaa dhufee na argattillee fassaranii. Gariin ulamaa ammoo من رآني في المنام, namni manaamaan na arge, فسيراني في اليقظة, guyyaa qiyaamaa na arga jedha Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Kanarratti ulamaan Islaamaa waan jedhan, shayxaani na fakkaachuu hin danda'u jechuun kun hiika lama qaba. Suuraa kiyya ka Rabbi ittiin na uume san fakkaatee san bocatee dhufuu hin danda'u jechuudha malee, suuraa nama birootiin ani Nabi Muhammad jedhee manaamaan dhufuu ni danda'a shayxaanni. وهذا ما قرر به ابن حجر في فتح الباري. Kanaaf ulamaan Islaamaa namni Nabi Muhammadin manaamaan arge jechuudhaaf qabatama isaanii ka wayta sahaabaan ijaan argan sanii walitti galuu qaba jedhan, ka ati manaama agartee wajji. San beekuudhaaf immoo waan sahaabaan irraa himan irraa gabaabsa isinii himarra. Qophii jirtanii? Rubayyi' bintu Mucawwidh waan jette, waan nu ajabe keessa takkaa waan haga fuula Nabi Muhammad nu ajaa'ibe agarree jette, bareedina isaanii sallallahu alaihi wasallam. Abaa Hureyraan Nabi Muhammad irraa wayta haasawu, yoo Nabi Muhammad achii sitti as bahan, كأن الشمس طالعة, akka waan aduun sitti as baate fakkaata jedha salawaatu Rabbii wasalaamu alaihi. Nabi Yusuftu irra bareedaa jedha namni gariin. والراجح ما عليه الجمهور, ulamaan Islaamaa irra hedduun ka irra jiran, Nabi Muhammad Yusufin caala bareedan. Nabi Yusuf أوتي شطر الحسن ورسولنا أوتي الحسن كله. يوسف عليه السلام qixxee bareedumaa argate. Nabi Muhammad immoo bareeduma guutuu uffate jedhan sallallahu alaihi wasallam. Yuusufiin dubartiin argitee harka of cirte, Nabi Muhammadiin immoo dubartii harka of cirtu takkaa seenaa isaaniin dhageenye. Kun akkami yoo ka jettan taate, Nabi Yuusuf bareeduma qaba malee heybaa haga Nabi Muhammadin qabu. Heybaa jechuun gaachana nama dhiibu ofirraa. Nabi Muhammad bareedina illee itti uffisee Rabbi, heybaa yookiin gaachana illee itti uffise Rabbi. Namni fageenyaa yeroo jalqabaaf Rasuula wayita argu ni rifata jedhan. Haa bahu, ni sodaata namni Muhammadii wayita argu. Ija guuttatee ijaan Nabi Muhammad ilaaluu hin danda'u Rasuula Rabbi nama awwala wayita argu. من رآه بعيدا هابه ومن رآه قريبا أحبه صلوات ربي وسلامه عليه. Namni fageenyaa laalu Nabi Muhammadiin hin rifata jedha wayita awwal argu, rifannoota isa seena. Namni itti dhiyaatee itti maxxane immoo waan haga isaanii jaalatu hin qabu jedhan. Dura dursoo matarraa gadi eegalla rifeensa isaanii irra. Rifeensi Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam luuccaa gadi diriiraa of gataa of dadhabaa sanii miti. Walaysa qaxixan, rifeensa akka biyyi lammii biyya Afrikaatii fi namoota garii goggogaa sanii miti rifeensi Rasuula Rabbii. Wakaana bayna dhaalika qawaamaa, jiddu galeessa. Rifeensi isaanii irra dheeratee yeroo tokko tokko qofa ceekuu bira dhaqqaba malee irra baay'inaan rifeensi Rasuula Rabbii gurra kana bira gadi hin ta'u sallallahu alaihi wasallam. Laa yujaawizu shahmata udunayhi salawaatu Rabbii wasalaamuhu alaihi. Yeroo jalqabaatiif osoo Makkarraa gara Madiinaa hin galiin rifeensa gara fuulduraatti gadi filan Rasuulli. Rifeensa isaanii asirra ciisa. Fuuldura kana gadi filan. Duuballee gad jiga fuulduratti. Erga Madiina galan Jibriiltu duubatti illeen filinii, duratti illeen filinii, bitaa fi mirga gadi fili jedhee Rasuula Rabbiiti. Sallallahu alaihi wasallam. Rifeensi isaanii gurraacha qulqulluudha. Arrii hin qaban Rasuulli. Irra aakira umriititti arriin muraasni takka itti baate. Arriin Nabi Muhammad bakka afur jirti. Takka alaa anfaqatihi, as jala gartanii bakka kana. As jalaa qaban Rasuulli Rabbii arrii muraasa xiqqoo takka. Afkarroo jettiin Oromoon. Afkarroo kana anfarroo jedhanii. Kana immoo afkarroo. Warri afaanii as keessa jirtan hin beeytanii. Kana afkarroo jedhaniin, kana anfarroo jedhanii. Afkarroo kanarraa arrii muraasa qaban Rasuulli. Arriin isaanii lammaffaan asii fi sabgayni yookiin dhabanee bakka jedhan kana lamaan. Asii fi asiin qaban Rasuulli Rabbi arrii. Arrii xiqqoo takka asii fi asiin qaban. Meeqa? Sadi. Afraffaan immoo inda mafraqi ra'sihi, walakkaa rifeensa isaanii bitaa mirga kanarraa arrii xiqqoo takka qaban. Waliigala arrii isaanii sahaabaan bira teettee lakkooftee 18 jedhan arrii Nabi Muhammad irra jirtu salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi. Rifeensi isaaniitii fi gurra isaanii wayita himtu Aishaan, rifeensa isaanii kana keessaan gurri wayita as bahu ji'a yookiin addeessa dukkana halkanii keessaan as bahe fakkaata, rifeensa gurraachinaa fi diiminna gurraa sallallahu alayhi wasallam. وكان أجل الجبين أو أجل الجبهة، kallachi isaanii kun ifa bahaadha, miidhagaadha, ifaadha, guddaadhallee. وكان كبير الجمجمة، buqqeen Nabi Muhammad kana buqqeedhanii rifeensaa fi mataa, buqqeen mataan kun guddaadha Rasuula Rabbii. Akkuma warri saayikoloojii lafa kaa'utti nama mataa guddatutu hooggansa danda'a jedhan, obsallee namni mataa guddatu, matama kana guddatu, nama akkasii obsa danda'a jedhan. Hoggansallee nama mataa guddatu danda'a jedha. Warri kun rifatina, warri mataa xixiqqaa hin rifatinaa, Rabbi isiniifillee waan kenne qaba. Nama kamiifu Rabbi takkaa nama tokko hin zollomne Rabbi. وما كان ربك ظلاما، Rabbi nama hin zollomu, akka fedhe uuma malee. Mataa guddata Rasuuli Rabbi. Rifeensi isaanii wayta yeroo garii salaataaf sujuuda ruku'a bu'an fuuldura kana gadi jiga, yeroo garii akkana ol deebisan sallallahu alaihi wasallam. Aggaarri isaanii guddaadha. Aggaarri Rasuula Rabbii. Oromoon kan aggaara jetti. Kanatu nyaara jedhama. Kun nyaara addan beeku, amma namni garii aggaaraa fi nyaara addan beeku. Nyaara jechuun ka ija keessaa kana. Aggaarri isa gubbaa kana. Rasuulli Rabbii isa kana akka baatii amma dhalatteetti caba malee akkanatti hin diriiru. Bifa kana jira, akkanatti gadi caba. Jidduu aggaara kana jidduutti Rasuulli Rabbii rifeensa xiqqoo takka qaban. Sallallahu alaihi wasallam. Nyaarri isaaniillee baay'ee baay'ata jedha, rifeensi nyaara isaanii baay'eedha. Yoo fageenyaa laalte waan isaan kuulatan fakkaata. Osoon kuulatin waan kuulatan fakkaata yoo laaltu fageenyarra. Dhedheeraadha. Baqaqni ija isaaniillee ija gurguddatan Rasuulli Rabbi, iji isaanii gurguddaadha. Ija xixiqqaa miti. Iji isaanii gurraattiin keessaa gurraattii qulqulluu. Adiin immoo xiqqoo hidda diddiimaa qabdi jedhan. Hidda diddiimaan beektanii adii keessatti sun mallattoo gootummaati jedhan. Namni goota, namni gootummaa qabu wanni beekamuun ija isaa keessa ija diddiimatu mallattoo gootummaati. Beekamaadha taarika keessattis, xabii'a banii Adamittis beekama. Rasuulli Rabbii xiqqoo ija diddiimatan keessi isaanii. Funyaan isaanii qaccirraa, aqnal anf, qaccirraa haga qacceetti wal qixa. Xiqqoo bakka hadabaa, bakka asii ol kaatu lafee asirraa tan agartanii, bakka tanaan xiqqoo ol ka'a rifeensi Rasuula Rabbi, funyaan Rasuula Rabbii. Fageenyaa yoo laaltu yeroo garii aduun bakka tanarraa calaqqisi jedha Rasuula Rabbii. Akka waan nuura asirraa qabu ifa jedhan funyaan isaanii sallallahu alaihi wasallam. Yoo fageenyaa laaltu Nabi Muhammadi waan isaan akkan ol jedhanii deeman fakkaata. Yoo bira geettu sababa funyaan dheeratu irraa jechuudha waan isaan akkan ol jedhan fakkaata jedhan. Yoo bira geettu isaanii akkanuma deeman bira geetta. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam baay'inaan fuulallee ol hin laalan gara samii. Wayta kophaa jiran qofa ol laalan malee wayta nama bira jiran lafa laalan baay'inaan Rasuulli. Ija keessa nama laalan sallallahu alaihi wasallam. Boqoon isaanii guutuu. Fuulli isaanii gad diriiraa miti, dheeraa miti. Akka geengoo baatii ji'aa agartanii baatii bifa san geengota. Irra bareedaan dhiiraa nama akkasiiti, seera bareeduma dhiiraa keessaa. Bareeduma addunyaan sifaatu jamaali rijaali jedhanii kitaabban adda addaa barreessan jira. Dhiirri dhiira akkamii fa'atu bareeda jedhanii ulaagaa bareedumaa wayita lafa kaa'an, dhiira bifti isaa, akkaataan saayizii fuula isaa geengoo gara geengootti dabu. Geengoo akkasii maramaa sanii mi bara gara geengoo dabu jechuudha.